jiran lakkisan. Toobachuu jechuun maal jechuu? Deebi'uudha. Waan itti jiran tokkoffaa isin ajjeesuu waadaa ittiin galan kana diiganii isa isin ajjeesaa jiran kana dhaabanii nama isin biraa orma bakkeedhaa alaa dhufu diina isinirra yoo gargaaruu dhiisan. Toobachuun kan isaan ajjeesuu dhiisu waadaa galanii mi'ee waliin ajjeefnu dhiisu nama walirratti hin gargaaruu waadaa galanii waadaa san guutu yoo isaan toobatan jechuun yoo waan itti jiran dhiisan jechuudha. Isin waadaa galanii kaanii dhokatanii isin ajjeesuu fi nama isinirra gargaaruu san dhiisanii yoo toobatan jechuun yoo duuba deebi'anii jechuudha. Gadhiisa. Wanni isaan ittiin loltaniif hin jiru. Maaliif loltanii? Karaa gadhiisaaf hin tuqina. Yoo maal ta'an yoo waan itti jiran dhiisan. Dhugumatti Rabbiin araaramaa rahmata godhaadha. Waan isaan kana dura waadaa cabsaniifillee, waan isaan isin ajjeesaniifillee, waan isaan nama ormaallee isin irratti gargaaran sana Rabbiin dhiifamaa godhaafi in dhiisaa. Isinis dhiisaafi jechuudha. Akkasi. Aayanni kanaan wal qabata. Aaya tokkorraa kaastee yoo dubbiste sirriitti si ifa jechuudha. Warra waadaa mushrikoota warra jedhaman mushrikoota baay'ee jiran. Warra muwaahada jedhamanti jiran. Waadaa walii galanii nagaa wajjin jiraachaa turan. Waadaa walii galan sana warra diigan sana warra isin ajjeesaadha. Akkuma isaan isin ajjeesanitti isinis ajjeesaadha. Macheem nama si kabalee nama si ajjeesu leeffiidhaan sitti dhufu goraadeen sitti dhufu hin dhungattu jechuudha. Akkasisanii malee Quraanni kan dubbatu naguma lafaa kaa'atii kuffaara ajjeesaa yookaan ammoo kiristaanota Yahudaa miti. Walii galatti Yahudaan laallatu kiristaanaan laallatu. Eenyuun laallata? Mushrikoota warra gaafa sana Muhammadiin ajjeesan akkasumallee waadaa Nabi Muhammad alayhi salaam diigan warra san laallata. Kallattiidhaan. Isaanumayyuu nagaa lafaa kaa'an ajjeesan warra waadaa keessa diiganii jechuudha. Warra yeroo saniitti immoo fakkeenyaaf amma hoo fakkeenyaaf namni tokko oduu amma si tuqee yookaan ati godhee hin ajjeessanuu maal goota? No. Aayanni kan dubbatu bar warra yeroo saniiti beeki. Warra yeroo saniiti. Sigalee aayanni kan dubbatu mushrikoota warri jedhaman bar warra sani. Aayanni kan dubbatu warra yeroo saniiti. Warra maatii Nabi Muhammad alayhi salaam. Nabi Muhammadiin bar ganda isaarraa baasanii ari'anii kiiloomeetira 400 ari'anii ka'anii achitti ajjeesuudhaatti dhaqan. Kiiloomeetira 400 bakka inni dhaqe sanitti ajjeesuutti dhaqan. Warra san Rabbiin isaan irraa dubbachaa jira siin jechuu barbaade. Warra san laallata qaxxeetaa jechuu. Itoo ani sirii numa jedhee nu fixuttu jedhee sodaachaa jira. No. Rabbiin meeshaa Quraana keessatti bakka tokko sii baasamee yeroo ta'u. Yaadachiisa. Ati illee dubbatta. Qabataa jirtaa garuu tiksiin sii himaa dhugaan? Eeyyan. Bakka tokko sii himaa. Suuraa mumtahinaa mumtahinaan kun boqonnaa 60ffaadha. Boqonnaa 60ffaa. Bismillah 60ffaa. Rabbi subhanahu wa ta'ala akka jedhu لا ينهاكم الله عن تلال فيديو نتطلع بيتا فيديو باسو نتطلع شبكة كيتي ركولا قبط باتي سري قبطو بكسا بقولنا جاتا مفا لكوبسا سديت ما الجلسة ايوه لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين. لا ينهاكم الله إسنين دو. أيوة ربي إسنين دو. الله إسنين دو. أيون عن الذين لم يقاتلوكم إسانا إسنين اللولين إسنين الجيسين الرا في الدين دين كيسان يفجت سببا منتي كيسان يفجت ورا إسنين الجيسين ولم يخرجوكم ورا إسنين باسين من دياركم غندا كيسان الرا أرياني ورا إسنين باسين أن تبروهم إسن تولا إسانيتي أولو وتقسطوا إليهم قد سانيتي ولقيتم ما دلقوا وان غاري قد سانيتي دلقوا نقا وجنجراتشو وجنياتشو وجنقوا وجنجراتشو قمتشيسوا ربيني سنين أوو كريستانا اللي يوتاي إن الله يحب المقسطين ربي ونني أين جالتا ورا والكتايسان جالتا ورا والكتم ما ورا حكا دلقان جالتا إسن حكا دلقا نما إسن انتوكين كريستانا ساتو أمنتا فديو قبات انتوكين عجر إيقنا لكم سسقل الرتي إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وأظهروا على إخراجكم أن تولوه ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. أمو ورّي أن أكسن جاللون قل أن الرئيس أو والرئيس نجيسا والرئيس أريان والرقن دقيسن راسن باسن والردين كيسن لقرقارن أبدا جاللون قل أتنا
Gaafatan isin warra lubbuu keessan miidhe jechuudhaan dubbata. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii keessatti akki jedhan namni tokko kuffaar mushrika nama waadaa mushrika yeroo sana waadaa walii galan namni tokko nama mushrika nama waadaa waliin qabnu namni ajjeese nama rabbitti amanne tokko nama nagaan wajjin jiraatu namni ajjeese foolii jannataan argu jira Rasuulli alayhi salaam. Jannata seenuu dhiisi Nabi Muhammad alayhi salaam. Jannata seenuu dhiisiiti foolii jannataan argu jedhan. Sigala amma dubbiin akkam akka jabaattu foolii jannataan argu. Eeywa adi eegana ammoo ayata tokko qofa sii kaaseeni sirraa dhaaba. Suuraa Maayidaa bismillah shanaffaa lakkoofsa 23 gubbaatti rabbiin akki jedhu من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. سببا كناتين ربي سبحانه وتعالى ما جد من قتل الناس نمني إلمنا ما أجيس من قتل نمني أجيس نفسا لبوتو كتي نمني لفكنا رت أجيس بغير نفس وتو لبون سن لبو بران أجيسين سببا لبو نجان تيسو نمني أجيس أو فساد في الأرض يوكاو نمني سن بديلة فرتي دلقي لفا بليسي لفا كانت بليسي طراء يو إنقل إن نمني كن نجاومان نما ديجا قد النكين نما نجيسين نمني نجاومان لبوتك أجيسي فكأنما قتل الناس جميعا أكنما لفا الدنيا كان رجل هند لفا دقو في تأتيجن أكنما الدنيا كان رجوتو نما أجيسي في تأتيجن ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا نمني لبوتك مدو أولتي يو كان مو جراتيسي أكنما لبو قوتو الدنيا كان رجلتو جراتيسي تيجن سو كنافو إسلام ما كانوا برسيستو إسا كنا ما سين جتشو بربادين bareeda akkuma asitti illee gaafii natti ta'e. Suuraa sadii lakkoofsa lama jechuun suuraa Aala Imraan jedhama. Akki jedhu eeywa Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum jedha. Rabbiin isa malee dhugaan gabbaramaa hin jiru. Inni jiraata waan hundaan dhaabbataadha jedha. Yaa kana eenyutu jechaa jira jechuuni rabbiin dhugumatti isa jedha malee rabbiin ana jechaa jiru of ibsaa jiru silaa isa kana eenyutu jechaa jira. Sirri gaaffii bareedaa gaafatte. Jalqaba irratti Qur'aanni kuni balaagaa waan jedhamu qaba. Qur'aanni kun beektaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana kana keessatti balaagaa Qur'aanaa waan jedhamu jira. Balaagaa wanni jedhamu waan ilmi namaa yaani waan Rabbiif qofaa kophtee bahe jechuun ilmi namaa sirriitti yaani waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkaataa namni akkamitti ibsa laata. Balaagaa jechuun amma fakkeenyaaf Rabbiin Qur'aana keessatti akkaataa garaagaraatiin dubbata. Akkaataa qalbii namaa fuudhuu danda'u yookaan ammoo akkaataa namni takka illee dubbachuu hin dandeenye Rabbiin dubbata. Fakkeenyaaf amma Rabbiin bakka gariitti maal jedhee dubbata? Ani jedhee dubbata. Na gabbara fa'buduuni anaan gabbara jedha. Khalaqnaakum isin uumnee jedha. Bakka gariitti immoo ani isin uumee jedha. Siigalee Rabbiin yeroo garii akkas jedhee illee dubbata. Kun amma maaliif jennaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haasawa tolchuudha. Fakkeenyaaf amma Qur'aana kana keessatti otoo Rabbiin bakkuma hundattiyyuu ani akkana ani Allahiin akkana godhe otoo jedhe in toluuju Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan kan yaani akkaataa nama hawwatuu danda'uun fakkeenyaaf amma ilmi namaallee yeroo itti ofirraa achi qabee haasa'u jira. Wanta akka amma fakkeenyaaf ani akkana jettee haasawaa waluun xiqqoo si galee balaagaa waan kanaa keessatti xiqqoo hirrina qaba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala sirriitti ibsuuf jecha akkaataa garaagaraatiin Rabbiin dubbata. Ani jedha nuti jedha inni jedhee illee ofirraa achi qabeeti haasawu. Kun ammoo beekamaadha. Fakkeenyaaf amma namoonni waa dubbisanii beeka yoo sirriitti waa dubbistee beektee jiraatte kun waan nama dhibullee miti. Allahi laa ilaaha kan gabbar maal jedhu illaa huwa isa malee jedha ofirraa achi qabeeti haasawu. Kun ammoo balaagaa jedhama. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala tolina haasawa Rabbii keessaa inni tokko isa kana. Qur'aana kana wanni tolchu yookaan ammoo wanni bareechiyyuu mi'eessituu Qur'aana kanaa jechuun wantoota kanneeni jechuudha.
Ziigale rabbi yeroo garii ofirraa achi qaba yeroo garii immoo akka waan namni biraa dubbateet yeroo garii immoo akka ofii isaa kophaa dubbateet yeroo garii immoo akka natti rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbata. So walii galatti wanni akkasii baay'ee quraana keessatti jira. Wanni kun mi'eessaa dubbiiti akkaataa dubbii tolchuuti malee waan biraatiif miti jechuudha. Ani jedhee yoo dubbataa oli xiqqoo hin tolu ziigale rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbii kana tolina dubbii rabbii keessaa inni tokkoyyuu isa kana jechuudha. Wanni nuti quraana kana tolchu yookaan immoo bareechuu keessaayyuu tokko isa kana siin jechuu barbaade tolina dubbiiti yookaan immoo rabbii waan kana bayyansuuf ibsu akka qalbii namaa hawwatutti rabbiin dubbate malee waan biraatiif miti siin jechuu barbaade. Haa ta'u garuu mee bakka takka sii kaasa asumaan bakka na yaadachiifte. Bakka takka qofa sii kaasa dhiifama akkana eeyyamtu barbaada macaafa keessa seenee Yohaannis keessa bakka takka sii ibsa waan kanaan wal qabatu jechuudha. Yoo na eeyyamte fedha kee yoo ta'e qofa. Rakkoon qabayya. Hayyee thank you galatoom. Maal jedha Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 13. Ilma namaa 13 hundayyuu sii dubbisa. Ilma namaa isa waaqa irraa gadi bu'e masana malee humtinuu gara waaqaatti ol hin baanee jedha. Ilma namaa eenyu akkana jechaa jira? Yesuus hime? Yesuus. Thank you. Garuu silaa maal jechuu qaba? Ana ilma namaa isa waaqa irraa gadi bu'e malee humtinuu gara waaqaatti ol hin baane jechuu qaba. Mi silaa akka fakkeenyaatti sii kaasaa dogoggora jechuu kun osoo hin taane sila akka daayirektiitti ana ilma namaa ana Yesuusin malee isa waaqa irraa gadi bu'e malee namni gara waaqaatti ol hin baane jechuu qaba. Mi silaa? Bara akkas jechuu qaba. Garuu inni maal jedhe? Ilma namaa isa waaqa irraa gadi bu'e malee humtinuu gara waaqaatti ol hin baanee jedhe. Ilma namaa. Ilma namaa jechuun ana Abdul Fattaadha. Milleseedha. Laa akkasii miti. Ilma namaa balaagaa wannan siin jedhe isa kana dubbii tolchuudhaan. Otoo Yesuus ana Yesuus ilma Waaqayyoo ana Yesuus ilma namaa malee isa waaqa irraa gadi bu'e malee humtuu gara waaqaatti ol hin baane otoo jedhe hin tolu bar dubbumti kun hin tolu. Balaagaa wanni jedhamu waan akkasii. Fakkeenyaaf inni durumaa ilma waaqayyo jedhee of yaa makaa. Ilma namaa jedhaa ilma waaqayyo rakkoon qabu sanii miti amma bakka kiyyaa. Kunis jedha ammoo itti dabalee kunis ilma namaatti kan amanu hundinuu jireenya bara bara haa qabaatuuf ta'a jedha. Ilma namaatti jedhe achi qabee haasa'u. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa jedhe tokkicha ana Yesuusin hin jenne. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Kunis immoo isatti kan amanu jedhe anatti kan amanu hin jenne isatti kan amanu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduufi miti jedhe. Baduufi miti. Tayyib. Amma kun ifaadha jedhee yaada. Wanni Yesuus akkasitti haasa'eef illee nuti yoo Yesuus haasa'e jennee illee amanuu baanne dubbiin kun akkamitti maaliif akkasitti tola? Waan akkaataa haasawaatu akkasi. Kitaabota garaagaraa yoo dubbiste illee ni argita. Namoonni dhuunfaayyuu kan kitaaba barreessan. Akka toluuf rabbi subhaanahu wa ta'ala dubbii tolcha dubbiiti malee wanni kun waan biraa miti isin jechuu barbaadeen. Wareeda. Ati deebiin dhabdu silayyuu. No wallahi ani waan quraana irra hin jirre yookaan ammoo waan quraanni hin jirre dogoggorsa yoon siime rasuulli alayhi salaam quraana dhiisiti rasuulli iyyuu hadiisa isaanii keessa maal jedhan beektaa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min an-naari jedhan namni dubbii kiyya itti yaadeetu mana irratti jibuudhaaf otoo kijibuu isaa otoo beekuu namni irratti jibe bakka qubsuma isaa abidda jahannam yookaan ammoo gaannab keessaa qopheeffatee jiraadha rasuulli alayhi salaam. Kanaaf si amansiisuuf jecha abadan si hubachiisuuf jecha abadan waan quraana irra hin jirre dubbadhu. Du'een dhabama malee lubbuun kumni tokko as gubbaa jirtu anaa jecha dhabama taati malee wallahi waan quraanni hin jenne waan hadiisni hin jenne abadan sitti hin dubbadhu. Maaliif jennaan itti gaafatamaan. Khayrii nan argadhu yookaan ammoo waan quraanni hin jenne jedhee bu'aa nan argadhu irra miidhamu caalaa jechuudha. Ani waan jiru si ibsuu jira akkaataan itti baradhee akkaataan abarsiisanitti akkaataan itti baradhetti akkaataan hubadhetti si himuu jira malee gara biraa yookaan ammoo si hubachiisuuf yookaan ammoo si dogoggorsiisuuf yookaan ammoo akka ati naa deebisteetta jettee fudhattuufi miti. Ani amma yoo fudhattes yoo hubattes sii galuu baatus dirqamni kiyya siin ga'uudha waan ati gaafate si deebisuudha. So akkasiin na hubadhu siin jechuu barbaadeen malee waan biraa miti siin jechuu barbaadeen gaaffii biraa yoo qabatte itti fufi. Baay'ee bareeda gaafii lama naafee tana xumuradheetuma bu'a. Gaafiin inni tokko quraana suuraa 34 lakkoofsa 24 natti fakkaata.
yookaan karaa keenyatu sirriidha yookaan karaa keessantu sirriidha jedhiini isa jedhu jira mee baasitu naa dubbiste bareeda. Soddomii afur 24 na fakkaatame. أيه سرد أكسي أقول من يرزقكم من السماء والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين جدا يا محمد عليه الصلاة والسلام إن يتسمي في دتي إرى إسن صورة جد ربما ربما جدين يوسان ديداني نما براتي جداني يوسان ديسان ديبسو جدين لا تديبسي الله إذا جد قل الله وإنا نتي أو يوكاو إياكم إسنتو لا على هدى كجيلو مرجرة أو في ضلال مبين تكاو مو جلنا إفا كيس جراجة. طيب أستي قافين كمال Gaafin kookan jechuun mee Oromii fasaatiin naan dubbifne garuu na Arabii fan baay'ee isaan Arabii fan miidhu waan ta'eef Oromii fasaatiin jedha. 24 mi? Abshir. Digdamii afur. Yaa Muhammad eenyutu samiif dachii irraa isin soora jedhe rabbuma jedhe dhugumatti nuti yookaan isin qajeeluma irra yookiin jallina ifa ta'e keessa jirra jedhiini jedha. Eenyudhaan jedhiin jedha. Eenyu inni warri inni jiru kun. Warra yeroo sana jiran kaafirtoota yookaan immoo mushrikoota warra sana yeroo sana jiran jechuun warra dhagaaf muka waaqessan. Tagaggallaa qaba sitti amma mushrikootan jechaa jiraadhaa miire. Kanaafuu akkamitti Allaan yookaan sintu karaa sirriirra jira yookaan nuti karaa sirriirra jira jedhiini akkamitti jedha reessi jammarii mushrikoonni silaa karaa isaanirra jiran faalladha. Akkamitti akkas jedha. Gaaffii bareeda. Ani sirri si hubadee understand si godheera. Ingiliffa keessa understandii kana qofan beekaa beektaa understand si godheera sirriitti gaaffiin kennaa galeera. Mee waan mata kasi gaafadha. Fakkeenyaaf mallasee anifati wajjin haa haasofnu siin jedha amma. Wajjin haa haasofnu. Ati kaafira mallasee ati ibidda jahannam seenta. Ibidda jahannam seenta mallasee naa wajjin haasa'e. Ibidda jahannam seenta siin jedhaan ammoo macaafa kee irraa fidi amantiin kee dhugaa ta'uu naa himi siin jedha. Karaa sirriirra jiraachuu kee naa himi siin jecha abboo ati ibidda jahannam seenta siin jedha. Karaa sirriirra jirtu dhabamarra jirta siin jedha. Akkana jedhaa yoon si wajjin mari'adhe na wajjin ni mari'atta. Namoonni wal mari'atan jechuu isaati. Jechuun yoo namatti himtu jechuudha moo? Sansii marakkoon hin jiru. Amma fakkeenyaaf atamma yoo ati amma fakkeenyaaf anifati wajjin haasofna fakkeenyaaf anifati wajjin haasa'uu barbaanna. Mallasee ati kiristaanummaa na barsiista ani islaamummaan si barsiisa si garee ani wal barsiisna dibeetii wajjin goona yoon siin jedhe dhufnee face to face fuulatti walitti as baanee mallasee ati kaafira dhabamaati abidda seenta karaan keessa deemiti dhamaadhaati siin jedhaa sitti haasawamoo akkana jedhaa sitti haasawamoo mallasee kottu atillee kiristaana macaafa kee qabadhuuti karaan kee sirrii moo sirrii miti. Kiyyoo anis quraana koo qabadhee karaan koo sirrii moo sirrii miti walitti himnaa. Sii galee yoo anaaf silaa karaan dhugaan lama jiru jannanni lama jiru abiddi lama jiru tokkichuma anaaf si keessa abuma tokko sirriidha. Isa sirrii ta'e immoo wal hubachiisna kottu siin jennaan na wajjin mari'attamu dhama kaafira abidda seenta siin jedhaa si wajjin mari'annaan na wajjin mari'atta yeroo kam na wajjin mari'attaati. Inni maal gaafii qabaree yeroo kabajaan yennoo jetti kana. Thank you. Thank you. Wanni Rabbi subhanahu wa ta'ala akkasitti haasa'e usluuba daawaa waan jedhamu jira. Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam akki jedhuun Rabbiin mee otoon bakka kana isiin ibsin dura bakka tokko qofa si dubbadha. Rabbiin Nabiyullaahi Muusaadhaan alayhi salaam Musee fi Haarooniin maal jedhe beektaa? Faraa'ooniin jallataa sanitti itti ergila. Faraa'oon jallataadha. Akka inni hin qajeellee Waaqayyo ni beeka. Maal jedhee Rabbiin Quraana keessatti suuraa Xahaa boqonnaa 20 keessatti waquulaa lahu qawlan layyinaa Musee kiyya Haaroonii kiyya akki gootan Faraa'oonitti yeroo dhaqxan jecha gaariidhaan itti haasawaa. Akkaataa inni qalbiin isaa laafuu dandeessuun malee ati Faraa'oon jallataadha abidda seenta jettanii ittiin haasawinaati akki gootanu inni jallataadha hin beektu mi'ee anillee hin beeka sinillee hin beektani. Saba Israa'eluu yeroo dheeraadhaaf
gabroomsee ture inni kun jallataadha. Ammoo isin yeroo itti dhaqxan jecha gaggaarii ittiin jedhaa jedhee Rabbiin Musee fi Haaroon hiikte. So Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam wanni Rabbiin akkas jedheeni yoo Nabi Muhammad abboo isin akkan dhagaa muka gabbartu dhabbis dhabama isin godhu dhabamaa jekoo dura irraa dhaga'uu hin danda'an hin dhaggeeffatan. So qalbii isaanii akkaataa namni itti waliin haasa'u usluuba daawaa waan jedhamu jira. Akkaataa waamichaati. Aboo akki gootan anaa fi isinirraa nama tokkotu karaa qajeelinarra jira. Inni tokko qajeelinarra jira, inni tokko dabarra jira. Qajeelinis tokkicha, jallinis tokkicha. Karaan dabiinsaa, karaan badiinsaa tokkicha, karaan qajeelumiyaas tokkicha. Kanaafi nu lamaan keessaa tokkotu qajeelinarra jira, tokko dabarra jira. Kottaa waliin haasofnaan. Isa kana Rabbi subhanahu wa ta'ala wani dubbateeni shakkii Nabi Muhammad karaa Nabi Muhammad irra jiran shakkii osoo hin taane usluuba daawaa yookaan immoo karaa ittiin namni daawaa geessu yookaan namoonni lama yeroo waliin haasawan akka aniifatamma aniif mallasiin rispeektiidhaan kabajaadhaan kana durallee yeroo garaagaraa wajjin haasofnee beekna aniifati macaafa irratti illee kabajaan wajjin jalqabnee kabajaan wajjin xumurre sababiin isaa maaliif ani waan sin tuffanneef amantii kee hin tuffanneef ati waan nan tuffanneef amantaa koo hin tuffanneef jecha kabajaan wajjin haasofnee jalqabnee wajjin xumurree arrallee akka kabajaan wajjin jalqabnee xumurru abdii qaba sani kanaaf Rabbi subhanahu wa ta'ala akkaataa usluuba daawaa yookaan ammoo karaa Rabbiin itti nama yaaman karaa namoonni itti kabajaa fi affeerraa ibsa haala ifa ta'een itti wal yaaman Rabbi Nabi Muhammad itti hime akkasumallee nuunillee akkaataa isinii wajjiniin suuta jennee kabajaadhaan waan qabnuun waliin haasofnuuf Rabbi subhanahu wa ta'ala gaafa san akkas jedhee Nabi Muhammad itti haasawee jechuudha. Inshallah ariifnu. Hayyee gaafii itti aan. Ashi gaafii san bannoo tiksiisaa yookaan antini isaan beeku. Yaaduma isaa dubbadhu dhaqo. Atin beettadhe yaada. Yuudonni Uzaariin ilma antini jedhu kiristaanonni Yesuusiin ilma maalii jedhu abaarsi Rabbi isaan irra haa jiraatu jedhame nu abaara. Maaliif nu abaara Quraanni kun? Gaafii bareedaadha. Suuraa Tawbaa bismillah sagalaffaa ayata 30 gubbaatti kan inni argamu. Boqonnaa sagalaffaa lakkoofsa 30 gubbaadha. Akki jedhu waqaalat al-yahuudu Uzayrun ibn Allah. Yahuudonni ni jedhanii Uzayrun ibn Allah. Uzayriin yookaan immoo Izraadha bee. Izraadha. Uzayriin suni Izraa kan kiristaanonni jedhan. Kan isin Izraa jettan sana. Si galee? Yahuudonni akki jedhan عزيرين وكانوا إسران إلما واقعيوتي جدا. وقالت النصارى كريستانون يامو المسيح ابن الله مسيحين يوكان مو يسوس كريستوس وكان إنسان إلما ربي تجدني ذلك قولهم بأفواههم سني جت مسانا فانساني تنجد أما لدبي دقاتيمتي يضاهعون قول الذين كفروا من قبل كنا مو jechi isaanii kuni afaanuma isaaniitiin dubbate jedhee Rabbiin isaan kuni in fakkeessu maal jechuma warra isaan dura darbanii fakkeessuu jechuudha. Yahuudotaaf kiristaanota dura waan darbellee warri darbellee akkasumatti Rabbiif ilma waamaa turan jechuudha. قاتلهم الله أن يؤفكون أبارس ربي إسان الرتي هاجرات أكملت رجاء الرجال مالك رجاء الرجال قالوا إسان أبارس ربي إسان الرتي هاجرات جل ربي دبته جل كبرتي مالف نوا بارك أن جت تونغ إندورا واسي يبسو برباد عزير بن الله كربين عزير بن الله كربين جده ورا يرو سنيتي ماله ورا عرامي تيجتشو ورا يرو سنيتو عزيرين إلما ربي تيجر اليهودني ورا يرو سناجتشو برجيت ورا أما عزيرين إسرائيل إلما واقعيوتين جدني ورا يرو سنيتي جتشو ورا يرو سني ربي سبحانه وتعالى دبده جتشو طيب قامنات مواس دي بينه مالف نوا بارك أن جتو wanni isin abaaree Sinjira Amiri Abdi Yudota bichaa kiristaana kan jedhu sinjira. Kiristaanonni sabaaramanii jiran. Sabaaramtanii jiru. Jazaan jedhamee jazaan. Ayyee abshir. Rabbiin keessaa si abaasu abaarsa san keessaa akka rabbiin si baasu abdii qaba bi'idhnillah. Rabbiin abaarsa san keessaa si abaasu akkuma godhe. Gamanatti garuma keenya kanatti akkana si hirkisee abaarsa san jalaa si abaasu. Ayyee gamanatti as deebina amma wanni rabbiin abaareef jalqaba irratti rabbi subhaanahu wa ta'ala qur'aana keessatti suuraa Maariyaam keessatti boqonnaa suuraa Maariyaam kan amma kiristaanonni yeroo baay'ee ragaa dhiyaafatan Maariyaam jedhanii dhiyeeffatan boqonnaa 19 kana keessatti rabbiin maal jedha seete
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه. وقلنا كل سقلفة آية صدمي شنقباتي ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ربي في وكان مو الله سبحانه وتعالى علمي علم قل أتشوني سافي مر سبحانه إني قل لا أجرى علم قل أتورا قل لا إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إني وأنت يوغدو بربادي يو أكتا بربادي تأجدان يرمني تأجدين وأنني أكني بربادي سن نتا يرمى سنتا كان أفدت إني دنداء وامرا كان سمي فدتينو إساف تاتي جرتو يقالي ربي سبحانه وتعالى إساف آلا واني هندي تاتي جرتوني أكمت ربين إلما قدأتا مي آية براكي ست ربين سورما كورا سقلفا كي ستي سورما كورا سقلفا كي ستي سورما مريم بقولنا كورا سقلفا لكوبسا سقلتمي يتوكو قباتي ما جدا سيتي لا لكوبسا سقلت مفارتي تكاد السماوات يتفطرن منه سبحان الله دي فما لكوبسا سديتمي سدي قباتي وقالوا اتخذ الرحمن ولدا رحمن وكان ما الله هني الموجودة تجدني دبتني لقد جئتم شيئا إدا ربنا كسران لقد جئتم شيئا إدا رقمتي وان فكتا في الدنيا جرتني تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا لا جتش ربين الموك أبجل وكان الرا سمين بقاقوت ديات دتشين اللي دعود ديات قارنس أجبني كفوت دياتو أجبوا الأفكان أن دعوا للرحمن ولدا أكمت رحماني الموامن وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا رحماني في المو قلتوني ملو إني المو نسامي ملو إن كل من في السماوات والأرض إلا آت الرحمن عبدا شفتي والندم سمي كيساف دتشي كيس جرتو لي ربي في كبريتشا إسا قبران إسا واقسان إسا كل ليسان أكمتين إني وتوكنا هندك أبو دتشي المو قلتو برباد كنافو ربين كنين هندر رايو كل دا ربين كنين هندر رايو كل دا إسا وار ربين الراقل كل لا إكنان إسا وامني سيقالي ربي إلمان قبل كانان إلموامني كان ربي سبحانه وتعالى إسان أباري جتشو وان إسان إلما إنن قبل كانان إسوامني في جتشا إسان أباري جتشو واني إلما قبل جراني أبارني جتشو أباري جتشو واني إساون أبارمني في سببا ربي في إلما قلاني في مالي في جنات جتش ربين إلما قبل جدو كنافي kanarraa dachiin caccabdee gaarrillee caccabuu dhiyaatti akkas maa boruu silaa azaaban nufi xaarramaa gaarrillee addunyaa irratti illee abaaramanii akhiraatti illee abidda seenanii sababiin isaa maaliif jennaan rabbiif ilma waan godhaniif jecha akkana akkas sababaa kanaatiif abaaramanii jechuudha. kan nu abaaru moo nama moo Allaan nu abaare moo nama? Allah isuma ofii isaatiif isin abaare. Allaan nu abaare? Isatti isin abaare eegee. Allah akkana sana kubbiyyaa. Bareeda erga. Amma wanni godhamu hin jiru. Rabbiin jalaa si abaasu jedhe baraan sii kadhadhe abaarsa san jala rabbiin akkuma godhe si abaasu wallah. Akkuma godhe rabbiin abaarsa san jala si abaasu. Eeshi sila salaanni guyyaatti shan salaatama sila quraana keessatti bakka itti shan salaatu zuurii subii kana salaati kan jedhee lafa godhe quraana keessa jira. Eeyyeen jira. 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 Hojiin agarsiise jira. Subii salaati zuurii ishaayii kana akkanatti jedhee kan lafa godhe quraana keessaa natti agarsiise. Ayya abshir sitti agarsiisa. Ayya jalqaba irratti ayya Rabbi subhanahu wa ta'ala bismillah kudha ja'affaa suuratu Nahal bismillah kudha ja'affaa ayata afurtamii afur gubbaatti Rabbi maal jedha beekta? Akkuma kanatti bira yookaan immoo barreeffatu booda dubbista. Kudha ja'affaa meeqatti? بسم الله كل جافة لكم سأفور تمي أفور أيه
أيه أكيد ربي سبحانه وتعالى بسم الله كل جافة لكم سكول أفر قباء أفر تمي أفر قباتي بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إلي ما نزل إليهم ولعلهم يتذكرون جل من لتولى فتاني في كتابوتان إسان إرجني إيجنا مو أكنا موتا فوان جرى إساني تبو فمن إبسطوفي إسان تين تلنيف قرآن جرى كي تبوف نجد قرآن ما عرف جرى نبي محمد بوي عليه الصلاة والسلام أكا نبي محمد أمة ثانية إبسنوف جت ربي قرآن بوسي ربي قرآن بوسي جتو إيجنا ربي بكون نمكو رجافة لكوبسا جاتمي أفر قباتي كل جاء لكوبسا جاتمي أفر قباتي ربي ما جدا وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون مؤمن توتاف قجيلو ما في رحمته إيه أكوان إساني سكيستي واللبن إساني فأدي السوفي ملوان براتي في نوتي كتابة 60 بوفري جلال محمد عليه السلام طيب إيجا أكسيري نبي محمد عليه السلام قرآن والنسان رب ومالي أكا إسان أمتاف إبساني في جتو طيب ربي سورة إسرائيل بقولنا كل الجربفة لكو سربات بيسدي قباتي ربي نكسر أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا جدا بسم الله وكتربفة لكوبسة تربات بيسديت نوجين بفربات الليل جتو بسم الله كل تربفة لكوبسة تربات بيسدي قباتها كزيرة طيب أكنا جتو ما جتو أدون دبو إرّا هنگدو كنا هالكنيتي صلاة أولاغا إشيغوتي سجدي صلاة فجري سجدي صلاة فجري ملائكتان هرماتا مال أجرا طيب أدون دبورا هنگا دكنا الكنيتي أكنا جتون أدون بأورا بأ بيفتورا أجا الكن أدون سندوت صلاة جتون أكنا جتون مال جتون أدون بأورا أجا ايوه اكيدو ادون دبويرا اجدو كنا هالكنيتي صلاه اولاغا اشيغوتي جدا صلاه اولاغا اشيغوتيتي سجدي جدا صلاه فجري سجدي جدا صلاه فجري سجدي جدا صلاه فجري ملائكتا هرماتا مارجچو صبحي جچو صبحي يا سيد ربي سبحانه وتعالى مقادا يجچو ايغناو صلاه كنن كيست ساتي كنن كيست ادون دبورا اجا ادون سنتو صلاتي جدا طيب ايغنا اتفوفنا ربي سورة هود بقولنا كل تكفى لكوب سلبة تكوكل عفر الرتي وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين جد كجل من قياتي في يروها الكنيرات صلاة الآباجلة تقول كجل من قياتي في يروها الكنيرات صلاة الآبا تلتوا همتو ندم سيسوجل بقولنا كل تكفى lakkoofsa 110 gubbaatti jechuudha. Haya akkana jechuun maal jechuudha? San deebi'ee maal jechuudha kan jedhu sirriitti keessa deebi'ee si ibsa. Qabadhu taksiilee kanneen. Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuratul Ruum boqonnaa 30 lakkoofsa 17 gubbaatti illee fasubhaanallahi hiina tumsuuna wa hiina tusbixuun. Yeroo dhiisifattanii fi yeroo barsiifattanis qulqullina isaan maluun Allahi qulqulleessa jechuun Allahi salaataadha. طيب سورة طه بقولنا ديك دم فلا كوسر إبتة كوسر دم قبات اللي ربي ما جدا فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى جد وانسان جدا نرى سنجدا نرتي نبي محمد أبسي قفتاك يتيس بها بيفتو درافي لتعيش درلة فارو يسان قل ليس جتون صلاة جتون يروح الكنيدي في كركرة قويا الراس إذا قل لي سجل كونسي من دا النسيف كأنه أكا جالته في جل طيب أما ربي سبحانه وتعالى مكان صلاة صبحي كفت أي ملي والركان مكان أوفني صلاة أجر قرو صلاة أجر طيب يا سورة مكان صلاة أجر تيف سركم أنا سرت الناس ينجد بأبدي إن إذا كان أرجيرا إذا أجر تككليدا أنا ما كان أنا بربادي تككلا أنا ما كان بربادي قيات إيش شن صلاة مغربة إشاي سوبي زوري كان جرو كوني أكنت تيلا فقولي ساعتي وجنين ساعة كنا ما كنا توكو وركات قيات ساعات جاكس إيش سنتي أجا فنيا
Aga funyaan itti boode. Aga funyaan itti boode. ittiin haadha fi baatiriin illee narra cufuu edaa ittiin haadha adda. أيه ربي سبحانه وتعالى سورة النور بقولنا دقدم يا فرفا لك وشنتمي جاء فرتي وأطيبوا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون جد أكثر رحمن نسني يقول موفجتة صلاة سرنا سجدا جد سجدا زكاة كناتي إرجع في سجدة ماجد إرجع في الليل أجل ماجد طيب إيه جنا ربي سورة نور بقولنا دقدم يا فرفا لكوبسا شنتمي صدق قبات يا أيها الذين آمنوا يستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر صلاة الفجر جتون صبحي وحين تضاعون ثيابكم من الظهيرة كنمو ومن صلاة العشاء أما صلاة العشاء ومن صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح أما في ربي سبحانه وتعالى صلاة سديم مقاد أيجر صلاة كم صبحي دافي أكسم اللي عشاء دافي ظهري اللي مقاد أيجر أجل أيوة الصبحي دافي ظهري اللي مقاد أي أكسم اللي عشاء اللي مقاد أيتين جر أجل أما ما سرّا قبابسا قرو إيرتا سرّا قبابسو برباد سرّا يرون قبابسو آية تكو سيكرني حديثة سيكرني سرّا تمور ربي سورة الحشر بقولنا شنتمي سقلفة لكستر بقبات ماجدة ما أفى الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين ومن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب جد ما أجل إيه وما آتاكم الرسول والرسول وكان محمد عليه الصلاة والسلام إسنتين دفع فردنا كبدنا أجدنا أجير غلشا وما نهاكم عنه فانتهوا وان إني أمو الرئيس الأول كان الرأي الأول ما جدي ريفو ما جدني واني القرآن سنربو سيب أكني الدسني باسو جدي ربي دبتي جر طيب نبي محمد عليه الصلاة والسلام أكا صلاة دبتني جر صلاة شنن إيش دبتني جر فكين فما صحيح بخاري حديث كما تربا في دبس دي ترباته بيلا ما يود بستة دبسي رسول الله عليه الصلاة والسلام أكسر لما بعث النبي صلى الله عليه وسلم معاذيني قرى يمني تقافة إرقمال جدنين رسول الله عليه الصلاة أكي جدنين محمد معاذين قافة صلاتني قافة إيسا إرقني إنك تقدم على قوم من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إلى أن يوحدوا الله تعالى فإذا عرفوا ذلك فأخبرهم أن الله فرض عليهم 5 صلوات أكيد معاذ بن جبل أكيد إن قافة قال يمن قافة ديمتي ور أهلي كتابة وكان ور كتابة كريستانو تا أرجتا جدا كريستانو تا ني أرجتا جدا اتدفتا ور أهلي كتابة كنما ني أرجتا فليكن هاتأو جدني آتوا والنياتي أول ما تدعوهم إلى والنياتي إسان قرأ ساتي أمتو إني جلقبا إلا أن يوحد الله تبكو جدني هاواك السني هاتوكم سني اتهمي جدني دالتين فإذا عرفوا ذلك يروا إسان ربي تكتش براني فأخبرهم أن الله فرض عليهم 5 صلوات إسان اتي أوديسي ربي سبحانه وتعالى إسان الردر كما قل إيتين جرى صلاة شناني يجري إيقنا في اليوم وليلة في يومهم وليلتهم الكن ساني تبقيا ساني كيست صلاة وقت شن ها صلاة يجري رسول ربي عليه الصلاة والسلام مكا صلاتاتي في ساعتي صلاة اللي كانوا رسول ربي عليه الصلاة والسلام ولي جلال قرآني أمو ربي القرآن وان محمد سنت فيده فدتا وان الراسل دوّل وما وان يعني قرآن محمد رب سيف أكني واني سركسه أدي سني باسو في جده ربي سبحانه وتعالى قرآن كيسات دبته يجتشو اوكي كنافو حديثة أبرار رأي مالي يوكني في كمالي قرآن الرتي أكسي تنجرو جتشو إيه سنو سجمال جنبه مايو حديث القرآن وان غرغر بأومتي حديث القرآن حديث نبر قرآن أكاتا asirratti quraanni ergamaa jirbiiltuu fidee nabii Muhammaditti himee nabii Muhammad immoo namootatti himee namoonni barreessan miti.
Eeshi. Kanaafuu fakkeenyaa fi isa hadiisni kuni jecha isaan dubbatan namni barreessan immoo jecha kana immoo eenyutu isaanitti hime jechuun kaan amma jirbiiltutti hime isa dubbatame isa hadiisaa kana hoo. Gaaffii bareeda. Gaaffii bareeda. Qur'aan Nabi Muhammad alayhi salaam hadiisa illee kan dubbatan ofirraan dubbatan. Rabbiin bismillah 53 keessatti suuraa Najmi keessatti ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى جدين نبي محمد عليه الصلاة والسلام إن جل الليل جدين نبي محمد عليه الصلاة والسلام وري يروس ناقا فسان إن جل تجرني نبي محمد لكن نبي محمد عليه الصلاة والسلام إن جل النجدين فقلنا شنطمي سدفة آياتا سدي لمرة تقرر كافته عشان يعود بستجتو وما ينطق عن الهوى إن فدي في سر إن دبته إن هو إلا وحي يوحى وأنا نجرساتي وحي يقول يوكام بيكس جرساتي يقول إيمان إن دبته جدين قرآن كرا جبريل عليه السلام كان قرأ نبي محمد وحي يقول يموته حديث مو عليه الصلاة والسلام نبي محمد حديث ربي سبحانه وتعالى يا ربي سبحانه وتعالى قلبي ساني رساني كأجج وند ربي سبحانه وتعالى يساري الدبتين اللي وربي كلت اللي ساري الدبتين جرا كسب اللي ربي سبحانه وتعالى وان إني قلبي ساني رساني كأو وان إني قرأ ساني تبيكس ساني كوف دبتني جت محمد عليه السلام. Akkuma keenya hafuura qulqulluu qabdan jechuudha. Hafuura qulqulluu kanan hafuura qulqulluudhaan dhagayemoore kun silaa jirbiitti hime. Jibriil jechuun hafuurri qulqulluun isumaa bar waanuma hundayyuu bar Qur'aanaa fi kaan adda malee sii galee Qur'aanaaf hadiisni akkaataa dhufiinsa isaa yookaan ammoo akkaataa santu dubbii afaan Nabi Muhammad keessaa ba'uu fi sii galee fakkeenyaaf Qur'aanni dubbiin isaallee lafziin isaallee jechi isaallee sagaleedhaan waan hundaanuu kan rabbiiti. Hadiisni ammoo yaada rabbii subhaanahu wa ta'ala Nabi Muhammad afaaniin dubbatan. Waan rabbiin barbaadu yookaan ammoo isaan dubbatan barbaadu. እዚህ ጋር ትክክል ነው። ያው ወንና ነኝ እንጀቹ ሄዱ ታሪ ሐዲስ ሲያተኡ ቁርአንሲ ቁርአን ጅርቢልቲ ሜቶ እኒ ያነመት ሜነምኒ በረሱ መሌ ኢሳ ቁርአና ከነስ ከንዱበተን ነቢ መሐመድ ኢሳ ሐዲሳ ከነስ ከንዱበተን ነቢ መሐመድ ምክንያቱም ከንበረሰን ኢሳኒ ኢሳን ዱብሱስ በረሱስ እንደንዳና ኩመ ጀረሙ ጀቹ ከናፉ ለቹ አፋን ኤኙ ኬሳበ አፋን ነቢ መሐመድ ኬሳበ ለቹ Qur'aan ni garuu sagaleedhaan bar Jibriil alayhi salaam kan dhagahu Rabbiirraa sagaleedhaan Rabbiirraa dhaga. Sagaluma sanii Nabi Muhammad fide alayhi salaatu wassalaam. Ni gala. Warri bira jira sun dhagaanii Nabi Muhammad bale. Qur'aan ammoo warri barreesse sun dhagaanii fakkeenyaaf Qur'aana gisee Jibriil Nabi Muhammad irratti buusu yookaan itti dubbatu Nabi Muhammad alatti jarriin dhagahu. Isaanii hin beekaa. Gaafa Nabi Muhammad alayhi salaam gaafa wahiin rabbu in beekamanii jedhan Nabi Muhammad alayhi salaam irraa beekamaa jedhanii ammoo Jibriilin arganii jiran. Jibriilin biratti Jibriilin isaan biratti sahabota biratti Jibriil dhufee jira. Jibriilin ijaan arganii jiran. Garuu sagalee san kan dhagaa Nabi Muhammad alayhi salaam. Okay, kanaafuu amma gabaabumatti an akka kootti akka nu badhetti jechi lachuu yaa Nabi Muhammad yaa Jibriil irraa dhagaanii malee kaan akkuma jetti amma hadiisa of keessaa yookaan immoo rabbitu isaan keessa kaayee jette yookaan immoo rabbitu akka jechuun isaan keessa kaayee akka dubbataniiti malee ofirraan dubbatanii jette. Kaanis immoo Jibriiltu itti hime malee wanti inni ofirraa dubbatee hin jiru. Isatu Jibriil irraa dhagee namootatti hime namoonni suni Quraana kana barreessan. Hadiisas immoo waan inni godhe waan jedhe san of keessaa waaqni sittaa himu waan ofuma keessaa namni yoo rabbitti musan namni isa argan jiru ofuma keessaa fuudhee itti himee jechuudha. Mitiire? Maal Quraana moo? Laali isa Quraana fakkeenya fi Jibriilutu itti hime isa itti hime kana immoo kan dhagahu gurra isaatiin kan dhagahu Nabi Muhammad qofa natti fakkaata garuu jechuudha namni biraallee dhaga'ee warri barreessa sunis hin dhagaanii yoo jette indoom Nabi Muhammad maalitti himeere jechuun jarru qaxxitaa Jibriil irraa dhagaanii jechuudha. Qur'aanni Nabi Muhammad dhagguu asin jechaadha bar. Qur'aana nama kaan irra bu'a yookaan nama kaantu dhagaa osoo hin taane kan Qur'aanni irra bu'u Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Isaan irra bu'a Qur'aanni qoma isaanii keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala walitti isaaniif qaba. Sii galaani? Akkasi malee nama biraa rakkoo yookaan immoo nama biraa dhaga'aa miti. Ammoo Jibriil immoo Nabi Muhammadiin dhufu taabonni arganii jiran. Eeshi bareeda. Anis kanas hin jechuu barbaade kan jecha sanii jecha Jibriil Allaarraa fideen Nabi Muhammaditti dubbatu sanii Nabi Muhammad qofatu dhagaa malee namni biraa hin dhaga'u miti.
Quraan ammaa isaanuma rabbu asirri. Kanaafuu anis amma asitti kanas hin jechuu barbaade lachuu hadiisas ta'ee quraannis ta'ee jechi kun lachuu jecha rabbii ta'uu qaba yoo ta'e maaliif jedhe isa kaanis jirbiiltu allaarraa fidee itti dubbate isa kaan immoo allumatu afaan isaarra kaa'e yookaan immoo laphee isaa keessa kaa'ee dubbate ofirraan dubbanne waan ta'eef kanaafuu hadiisni jecha nabiyyi Muhammad quraanni jecha rabbiiti wanti jedhamu hin jiru lachuu yookaan jecha nabiyyi Muhammad ta'uu qaba lachuu yookaan jecha allaa ta'uu qaba jedhee yaadan akka kootitti erga ofirraan dubbanne ta'ee jechuudha. Waan singalle jira. Meeshii na ibsi rakkoon qabu. Jechi hadiisa illee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessa yeroo dubbatu quraana keessatti Rabbiin yeroo dubbatu أنزلنا هو الذي أنزل عليه سورة بقرة كيسجد شورا ربيني الكتاب والحكمة جدان فكنا في حكمة كانت تيجي كان حديثة ربي إذا القرآن في حديث القرآن في حديث اللي محمد عليه الصلاة والسلام كن جدان يقول بكتة كسيبة سا بكتة كسيبة سا أيوة ايوه بسم الله سورة بقرة بسم الله لما فا آيات الإبتة كوشن تبي تكو قبات ربي ما جل بيتا كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون جل أكن جتون ربي سبحانه وتعالى أكما إرجما إذن الراتي كان كي يتوتا كينيا إذن الراتي كرو إذن كل ليس كتابة في حكمة يوكان مو حديث اسم برسيسو في وان اسم بيكنس اسم برسيسو اسم كيستي ارجن اسم كانن سيف نجد ربي سيغالي حديثة كان برس ربي سبحانه وتعالى قرآني وان ريفوسين اكريفوسين جتو جروتي قرآني كلام ربي دي سينجد لفظا ومتنا وحرفا اكو قوتو ما قوتو جتو كان دبت اللي ربي دبي ربي تكن ربين دبتين سيغالي متي جبريل دبي كان فوده غير محمد أفو عليه الصلاة والسلام كلتي دان دبي رب الرافوئت كان غير محمد أفو عليه الصلاة والسلام حرفي دان اللي معنى دان اللي وانو مهون دان كان فوده رب الراج حديثني أمو كان دبة نبي محمد عليه الصلاة والسلام سي كلامي أم كنافو بناب غليرة جتش كناف غليرة جدي كنافو يوكان حديثة كان حديثي تكوني جتش نبي محمد غافة جتة of keessa kan ofii isaati moo isa allaatu keessa godheedha mee amma gaafin ko ايوه نبيين تقوى ريفو سيمي بار نبيين تقوى ان فكينا في نبيين كميو وان متى سان دبت يو كان مو وان اوف كيس افود دبت نبيين تقوى اوف كيس وافود دبت نمبر نبيين متي بار سيغالي اوف كيس وافود متي كان دبت وان ربي سبحانه وتعالى جلسات ليس فكينا فما يسوع كريستوس اللي دبي اني دبت وكان يسنا ارجنا ابو ما لا يسالو في كوتين دبت نيجر اكاسيمي يا ايوه نبيوني كمو دبي اوفي ساني دبتن dubbii ofii isaaniitii miti namni bar otuu dubbii ofii isaa kan dubbatu ta'ani dogoggoruu danda'an ni dogoggoran balleessaa garaagaraa cubbuu garaagaraa keessa kufuu danda'a namni dubbii ofii isaa yookaan ammoo fedhii isaa of keessaa fuudhee miti kan inni dubbatu waan rabbii subhaanahu wa ta'ala isa abboome jechuudha karaa kamiinuu nabiyyi isa rabbiin yoo barbaade karaa mul'ataatiin yookaan karaa ergamootaatiin yookaan akkasumaan qalbii isaa rakkaa'uudhaan rabbii subhaanahu wa ta'ala isa geggeessa nabiyyoonni kan geggeeffamanuun hafuura qulqulluudhaan yookaan ammoo ruuhii qulqulluudhaan akkana jechuun waan akkaataa rabbitu isaan tikfamoodha jechuudha. Waan fedhii isaanii yookaan ammoo waan fedhii isaanii dubbachuu yookaan waan isaanii dubbachuu irraa tikfamoodha rabbiin isaan tiksaa jechuudha. Karaa kamiinuu rabbii subhaanahu wa ta'ala isaan beeksisee yaada rabbiiti kan isaan dubbatanii siin jechuu barbaadeeti. Nabiyyoonni kamuu Nabi Muhammadiin qofa iyyuu osoo hin taane nabiyyoonni kamuu kan isaan dubbatan yaada rabbii subhaanahu wa ta'ala yaada isaa isaan ergeessanii dubbatanii jechuudha. Akkasi. Inni sirriidha. Nabiyyiin kamiyyuu nabiyyi sirrii yoo ta'e of keessaa fuudhee dubbata osoo hin ta'in isa keessa godhame yookaan hafuurichaan akka keenyatti nu amma hafuuratti amanna. Hafuurichaan kan ibsamu kan dubbatulleedha. Keessa kaa'amu. Ani immoo asirratti kan gaafinatti ta'e lachuu erga jecha allaa ta'e keessa kaa'ee hadiisnis jecha Nabi Muhammad ta'uu odoo hin ta'in kunis jechuma rabbii ta'uu qaba maaliif? Hadiisni jecha siin hin jenne yaada rabbiiti siin jedhe. waan rabbiin akka dubbatan isaan abboomee siin jedhe jecha Nabi Muhammad malee jecha rabbiiti siin jenne qur'aanni jecha rabbiiti
jecha jechuun kallattiidhaan dubbiin kan isaan dhaqqabe jechuudha. Hadiisni ammoo yaada waan rabbi subhaanahu wa ta'ala fedhu dubbatanii jechuudha. Malee hadiisni jecha rabbiiti hin jenne kallattiidha. Fakkeenyaaf amma hadiis al-qudsii kan jedhamu jira. Jechi rabbii jechuudha. Hadiis al-qudsii jedhama inni sun adda beekamaadha. Yoo barbaadde waa'ee hadiis al-qudsii internet irraallee argachuu dandeessa jechuudha. Wikipeediyaa irraallee argachuu dandeessa. Hadiis al-qudsii kan jedhamu jira. Jecha rabbii kan ta'e jechuudha. Hadiisni kaan ammoo kan Nabi Muhammad alayhi salaam dubbatantu jira. Isa sana ammoo yaada ofii isaanii osoo hin taane waan rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan abboome yookaan ammoo yaada rabbi isa waan rabbi subhaanahu wa ta'ala fedhu san dubbatanii jechuudha. Waan rabbiin hin fedhu yookaan ammoo waan rabbiin faallessu waan qur'aana isaan irratti qome san faallessu miti kan isaan dubbatanii jechuudha. Aishi abdii asirratti jechuudha amma fakkeenyaaf quraanni osuma nabii Muhammad jiranii itimii kan barraa'e haga waggaa 23 itimii barraa'e ka xumuran utuma isaan jiranii mi? Quraanni kun immoo erga isaan fudhatame. Aywa karaa lamaanii gama tokkoon in haffofsiisan gama tokkoon saabonni yeroo san turan haffodani sammuu qomatti illee qabatan barreessan illee. Kanaafuu quraanichi sun amma yeroo barraa'e yeroo nabii Muhammad lafarra jiranitti himi kan barraa'e jechuun. Hadiisni kun immoo garuu erga isaan boqotanii himi kan barraa'e. Jechuun yeroo isaan jiranillee kan barraa'e hin jira. Eegana ammoo kan jechuun kan hadiisni bar kan barraa'e afaan isaaniirraa barraa'e. Quraana illee yeruma isaan jiran sana saabonni barreessanii hadiisa illee fakkeenyaaf akka Abii Hurayraan fa'aa jala ta'anii barreessaa turan. Isaan irraa balleessan. Isaanumarraa barreessan. Jechuun quraanni erga sina biyyi. Walitti qabamee hadiisni fakkeenyaaf amma wanni jechaa jirtu walitti qabamiinsa isaati. Tartiibatti galfamuu isaatu eega isaan du'anii booda malee barreeffamuu gaafuma san barreeffama. Tartiibeffamuudha. Inni jechaa. Jechi kun hadiisni kun dahiifa jedhamee kan fudhatamuu dideef jechuun warra ergasii barraa'e moo warra gisma san barreessitu akkas jedhamee sirrii miti jedhamee fudhatame. Waan gaarii da'iifa wanni jedhamu fakkeenyaaf karaa garaagaraatiin namni rasuula rabbi irratti illee alayhi salaam itti jibuudhaaf yaadan hin jiran. Fakkeenyaaf amma wantoonni garaagaraa da'iifa warri jedhaman amma namoota hifdiin isaanii xiqqaa fakkeenyaaf namoota hifzii hafadhuu hin dandeenye fa'aa si galee nama hifdiin isaa laafaa kanneen namni gariin ammoo otoo isaanirraa fakkeenyaaf namni tokko akka nuti fudhannutti amma fakkeenyaaf isin Yesuus Kiristoos akkas jedhe jennaan Yesuus akkas jedhe jettanii fudhattan nuti garuu akkasitti miti. Fakkeenyaaf amma Nabi Muhammad akkas jedha yoo jedhe namni tokko hadiisa wahii yoo gabaase Nabi Muhammad akkas jedhanii dubbatanii jedhee yoo gabaase in qoranna jechuu. Warri yeroo sana jiran akkaataa akka rasuula rabbiitii irratti alayhi salaam hin kijibamneef jecha akka dubbiin isaan dubbataniif dubbiin isaan hin dubbatamin irra hin kaayamneef jecha jala bu'anii qorataa turan. Si galee namni suni dhugumatti Nabi Muhammadiin irraa baratee jiraayi. Dhugumatti Nabi Muhammadiin namni kun argee jiraayi. Kan jedhu qoratan warri yeroo sanaa jechuudha. Ebeluu abbaa isaa qoratanii gaafa bira ga'an yoo namni sun dhugumatti kan Nabi Muhammad irraa isaan hin dhaqqabne fakkeenyaaf amma namni gariin kan bara isaanii hin jirre jechuudha. Gaafa isaan jiran san iyyuu kan hin jirre isaan irraan dhaga'e jedhee yoo dubbate in qoratan. Dhugumatti namni kun Nabi Muhammadiin argee jira qoratanii eega qoratanii bira ga'anii booda namni kun akka Nabi Muhammadiin hin argine gaafa argan da'iifa jedhan in kijibsiisanii jechuudha. Mawduu'allee kan jedhamu jira hadiisni bakka garaagaraatti kan qoodamu jira. So walii galatti warra beektota warra yeroo san beekantu waan san adda baasanii kaanis hin jechuu barbaade. Da'iifa warri jedhamu warra kitaabni hadiisiin fudhatamuun kan qoratamee irra gaamee Nabi Muhammad jecha sana jechuu kan sirrii hin ta'e yookaan ammoo kan waa wahii itti dabalame jechuudha. Yoo waa wahiillee itti dabalame yoo waa wahiillee irra ta'e irraan fuudhamu jechuudha nama sanirra. Kanaafuu quraanis hadiisas inni sirriin lachuu jecha rabbiiti jechuudha gabaabumatti. Yaa nabii dubbatu. Hadiisni jecha rasuulaati siin jedhee bar jecha rabbiiti siin hin jenne yaada siin jedhee malee. Maarree jechuun abdii asirratti jechi kuni kan rasuulallee ta'u ofirraa fuudhee naasofne rabbitu keessa kaa'e. Kanaafuu kama rabbii dubbate kunis lachuu isumatu dubbate maa lachuu ka jedhe beesuma. Jechaan jedhamu yaada malee. Waan rabbii jechuun waan jecha jechuun bara waan kallattiidhaan dubbatame jecha jedha.
سيجري جت ربي كان جدا من القرآن حديث نمو جت رسول ربي عليه الصلاة والسلام أمو رسول الله عليه الصلاة والسلام جت سن أوفر رافو لأني الجنة أكسي كبر Ayya, haa ta'u lamaan ni nyaam kaanii jechuun yoo jecha rasuula jette yookaan nama waan ta'eef dogongoruu danda'a tokko hundi sirriidha jedhee fudhachuu hin danda'u yoo jecha rasuula yoo akka keenya hafuurri qulqulluu waan gargaaru ta'e sirriidha. Immoo sin biratti wanti hafuura qulqulluu jedhamu hin jiru. Kanaafuu nama ta'ee nama guutuun hin jiru namni. Ruuhi qulqulluu kan jedhamu bar ruuhi qulqulluu kan jedhamu Jibriili ruuhii amanamaa ta'e jedhee sin agarsiifne reehu. نبي محمد بر إسان وحي كان إسان يفيدو إسا كان إسان ججب يسو إسا ما لري روحي كل جتو نسمع روحي كل سبرت جربيلي جربيلي روحي كل يو كان مو روحي أما كان جرم جبريل عليه السلام إنما نبي محمد يوجن جرى يروك أبو وحي اللي كان إسان يفيداتو إسانتي كانوا كميت التبريشة حديث هو كميت التمول كميت التبنا بما مدتي سلا فول كلون ينجروا واي وكل لبوني كلون إرجع جربيل انت إيه سلا جربيل حديث كانت تنمنه أكميت جت وكان مو ربي كيس خاودن ده وكان وفرا كميت تاسو أبو ده كميت بيكتره إيمي بار ربي تنو هيمي سينجري ربي سبحانه وتعالى كسانو فران دبني قرآن كيسانو هيمي سينجري بقولنا شنطة بيزا دفا كيستي ربي نكنو فران دبني نويم ربي نمو إرجموتا إسا كرا كمينو إستانتكس شبو غرا ما فكين جاك مچافا كيستي إرجموتا ركامرة إرجموني كل شبو رالي إستانتكسا إرجع سالي ربي كرا بربادي إسان نكبسي سدتشو أكس مالنو إرجموني شبا مورا يوكان dogoggoroodhaan jennuunii siin jechuu barbaade. Ergamootaan nuti dogoggoroodhaan jennuun maaliif jennaan akka isaan rabbiin isaan tiksu qalbii isaanii dhiisiti laal onnee isaanii harkaa qabu san dhiisiti qaama isaanii illee rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti nabi Muhammadiin wallahu ya'simuka minan naasi jedheen. Sii galee akka namni isaanii hin ajjeefneefuu qaama isaanii iyyuu isaan tiksa. Qaama isaanii iyyuu kan isaan tiksu isaanii isa jechuudha. Kanaafuu qalbii isaanii dogoggoruu fi wantoota garaagaraa dalaguu fahshaa badii garaagaraa dalaguu irraa rabbitu isaan tiksa siin jechuu barbaade. Akkasii amma otoo amma sigaa sa'aatii lama ol fudhatte mumkin. Galatooma dhugaa.